bulchiinsi magaalaa Mahal Meedaa abbootiin qabeenyaa gara naannichaatti dhufuun investimentii irratti hirmaachaa jiraachuu ibse. Naannichi teessuma lafaa mijataa fi investimentiif nageenyi amansiisaa uumamuu ibsuun abbootiin qabeenyaa investimentii irratti akka hirmaataniif waamicha dhiyeessaniiru. Gabaasa Dajanee Baqqalaaf Faayyala Masfan. Naannoo Amaaraatti bulchiinsi magaalaa Mahal Meedaa hatattamaan guddachaa jira. Uumamaan teessuma lafaa mijataa fi galtee investimentiif qabaachuun filatamtuu akka taatu taasisee jira. Akka odeeffannoon waajjira industirii fi investimentii bulchiinsa magaalaa irraa argame ibsutti abbootiin qabeenyaa gara hojii seenan bu'aa qabeessa ta'anii hawaasa naannichaas fayyadaa jiru. Amma ijaarsarra kan jiran jajjabeessuu cinaatti investimentii haaraa harkisuuf hojjetamaa jira. Kanaafis haalli mijataa akka jiru kantiibaan bulchiinsa magaalichaa obbo Geetaachoo Arbaa Isaassaw ibsaniiru. በጣም ምቹ ነው። በጣም ሰፊ ቦታ አለን። ባየ ሚጀታadha. Bakka bal'aas qabna. Investimentiif ta'ee ijaarsaaf bara 2018 karoora guddaa investimentii qabna. Abbootiin qabeenyaa gaafatanis jiru. Nutis dafnee boordiidhaan ni murteessina. Carraa kana fayyadamnee gara fuulduraatti nageenya keenya yoo mirkaneessine bu'aa gaarii ni dhufa jedheen yaada. Yeroo kanas ashaaraan magariisa jalqabamee jira. የሚታይ ነገር ስለሆነ ጅምር ነው። ይሄን ጅምር ነገር እናሳድገዋለን. Nageenyi bu'uura waan hundaa ta'uu kan kaasan obbo Geetaachoo yeroo ammaa bulchiinsa magaalaa keessatti nageenya amansiisaa uumameera. Kunis damee investimentiif haala mijataa ta'eera jedhu. በስነ ስርዓት የሚፈልገውን የቢዝነስ ፕሮጀክቱን ይዘው ይመጣል. Abbaan qabeenyaa piroojeektii hojjechuu barbaadu qopheessee dhufa. Kunis waajjira investimentiidhaan kan murteeffamu ta'a. Waan ta'ees ta'uu mari'annee ni murteessina. Bakka investimentii barbaaddus ni kennina. Akkaataa karoora investimentii irraa hundoofnee wantoota guutuu qabu guutee kan fudhatu ta'a. Hoteela hojjechuuf kan gaafatu jira. Gara fuulduraatti keessattuu bara 2018 karoora 2025 akka naannootti investimentii hawwataa ta'e nu ceesise gara biyyoota birootti ce'uu karoora guddachuu danda'u qabna. ወደ ሌሎች ሀገሮች ሊያሸጋግረን የሚችል አዳጊ እቅድ አለን። ይህን እቅድ ሊያስፈጽም የሚችል አመራር ግን በቁርጠኝነት ተዘጋጅቷል ብዬ አስባለሁ። Sochii investimentii caalmaatti akka guddatu nageenya argame bulfachuuf hawaasni hunduu hirmaachuu qabaas jedhameera.